Yoya arkafune assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ana biyya chaba beeti egaan har'a waan tokko sin agarsiisuufani innis ayyoo keenya tokko adde Fatiha Abbaraya ayyoo keenya Ramadan duraan kusanii adartu duraanis du'aa turan jechaadha jeesammoo farraasa jenna ilmotti ko tokkittiin hanqabu yaamma ko adara ofirraasa ani immoo sannaqa tokkitti kooti sannaqa jette takka jikooti bijjaara galfii wal argeen beeku ergan gaafa ifatti ba'uti amma yoona ilmoo qabdameessin qaba ijoollee afurin qabban video isaanii bu'aa turan sanaa qaqqanii namoonni baay'een keessan deeggarsa gootanii deeggarsa isin gootan sanaan bakka hojii wayii isaanii fi jirraa bakka isaan jijjiiranii mimmaan san ofirraa haqanii jiru idilee isaatiin adeeman qopheessinee jirra jechaadha. Bakki sun maal akka ta'e isinis isaanis hin beekanu bakki sun bakki sarpiraayiziidha. Walumaa ilaal afaan bu'aa. Yoya ega iddoo sila waliin jenne geenyee jirra. Bakki kun egaa isinis hin beektanu isaanis hin beekanu hundumti keenyayyuu hin beektanu anaa fi Abdusalaam Worquu qofatu beeka jechaadha waan kana. Bakki kun egaa suuqiidha. Suuqiin kun ayyoo keenya kanaaf kan baname jechaadha. Isaan quban qabanu reefuma finnee asiin geenyeen jechaa isaaniini. Ayyoo kana jechuun adde Fatiha Abbaraya jechuun Ramadan duraanii keessaa kaasee quba qabdu. Sana booda yeroo darbe viidiyoo waraabnee simbiraan geenyee turre jechaadha. Viidiyoo sana ilaaltanitti jechaadha. Karaa irratti kufeen ture waan nyaadhu dhabee ilmoon qabu kaan nan qabbare kaan immoo na jalaa maraatee karaa irratti kufee jedhanii bo'anii gadda isaanii ibsachaa turan jechaadha. Har'a immoo mimmaan isaanii irraa qoorsitanii suuqiin kun kana fakkaatu banamee fi jira. Kiraan manaa ji'ootaan kaffalamee fi jira jechaadha. Kana booda adde Fatiyaan ba'uun hin jiru, karaa irratti ba'uun hin jiru, kadhachuun hin jiru. Kun egaa suuqii keessanii adde Fatiyaa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Inni immoo suuqii kana sinaa bansiisee jedhe umurii kee dheerinaan naafa jiraachisu. Gufuu gufaata keenan nageessisin. Baay'ee karaa daariitti hafe baay'ee karaa daariitti ba'ee gatame. Haaliin qabu obboleessaan qabu obboleettiin qabu nama na laaluun qabu. Tokkichi an qabu na duraa maraatee narkaa badee jennaananiyye dhiisee namallee karaarraa naa kaasuun qabu jedhee badaa kana yaadda'ee ture jedhe yaaddoo keessaa gara ifaatti na baafte jechuudha. Maaltu isinitti dhaga'ame amma suuqiin kun sinii banamu isaatu nama keessan ta'uusaa amantaniitu gaa. Ana mallee amantee dhuma kanaan qabu wallaahi an kana amaneetumanii kana keessa dhaabadhee tanii jettiin jiraadha jechuu miti. Ani jubbuma gaarii tokko irra ciisee an kun nama ta'ee firaashuma tokko irra nan ciisaa maanni laata jireenyi koo isa jedhu tan of amanee kutee taara malee suuqii akkanaa keessa dhaabachuu miti. Ijaanan argaa jechuutti yeroon bituu dhaqeeyyuu namni olitti nan galchu. Inamanni anammas taana. Amma laalaa mimi waan isinii bitame kana sirriitti laalaa mimi.
Amma kun keeti etta. Wallahi keessanuma mam. Amma kana booda kadhachuun hin jiru, boo'uun hin jiru, beela'uun hin jiru, lafa rafuun hin jiru jechaadha. Akka barbaadanitti keessa ciistanii nagadattanii haftee umurii keessanii jiraattu jechaadha. Yaa abdii koo umurii dheeri nasiifa kennu ga. Umurii dheeri nasiifa kennu. Riskii balli nasiifa kennu. Ilmoo galgala keessa immoo umurii dheerinaan ilmoo haafisal quraaniin taate rabbi siifa kennu. Ilmoo haafisal quraaniin ta'ee galgala keessa immoo diinan islaamiin ifatti si baase silaa ifa baatee jirta. Hamma darajaa guddaarra siifa ga'u ilmoon keemmoo. Ilmoon keemmoo sa ilmoon keemmoo jimuun taa'ii nyaadhu. Amiin. Imamma. Abeet. Egaa suuqii kana kan isinii banne anumaayyuu isiniin gooneeyyu waa tokkollee wannan isinii godhen jiru kunoo qottoodhuma keessa fiigne aduudhuma keessa fiigne Abdusalaam Warquu Abdii Faaruq Toofiq Mahammad fa'aa taane qodaa kana binnee as finne malee kan birrii kana hunda baasee biyya ormaa keessatti toora akkatan waa meeqa godhanii obboloota kooti adiraa bo'anii mimmaan buusanii mimmaan keessan arganii mimmaan buusanii beela keessan arganii mimmaan buusanii mimmaan keessan arganii mimmaan buusanii mee du'aa inaa kadhaa federaa obboloota koo baay'ee rakkatanii rakkina keessan arganii isin gargaara. Gargaarsa akiraaf duniyaa argatan. Bismillahirrahmanirrahim. Jarrina gargaaran hiraamaan immoo jaraa gargaaru. An kanan argadhaattin abdanne kanan argaattin amanne arguu miti mooruu hidhuma koorralleen keewwanne hin assamne. Kana waanan argadde kana jarammoo argaa jaraa fuulduraaf duddubbatti haa ibsuuf maashoo fuulduraaf duddubbatti raamaana qabsiisuuf ta'ee guddaan jaraaf haa kaffalam umurii dheerinaan jaraaf haa kaffalam namallee umurii dheeratee jiraatee akkamma kanaan ifatti biyya fageenya ta'anii na arganii na akkana ta'anii gubatanii na laalan kana namammoo ifaan ija walii laalee waliin dubbatu rabbiin waa godhu. Yaa Rabbi umurii jaraanaa dheeres. Yaa gooftaa koon harkaa badee jaraa ammoo jireenya jiru irratti dabalee kenna. Jireenya guddaa keessa naaf kaa'u. Walitti qaba keessan kana umurii naaf dheeressu. Jaras umurii dheeressu. Isinis umurii naaf dheeressu. Ati jirtaa? Baga gammaddan egaa. Kana booda beela'uun rakkachuun hin jiru. Kana booda waan argattan kanatti seeraan fayyadamtanii suuqii keessan sirriitti itti fayyadamtanii daldaltanii of jijjiiruu danda'uu qabdu. Ayyee egaa obboloota kiyya qaalii bakka isiniin jedhe kunooti amaanaan keessanis qaqqabee jira. Ayyoon keenya kan karaara ta'anii bo'an amma kunoo kolfaa jiru gammadanii jiru warri imimmaan aaddefatee imimmaan ayyoo keenyaa kana haqxanii gadda isaanii gammachuutti boo'icha isaanii immoo kolfatti jijjiirtan rabbi galgala keessan haa tolchuu cinqii bara baraa cinqii keessa jirtan rabbi isinirraa haa fuudhu ulfaadhaa naa galatoomaa Anabdii Geetaachoo Abbabeetii viidiyoo kana sheer gochuun nama bira naa qaqqabsiisaa yoo yaada komii muufiin irraa qabaattan karaa inbox yookaan karaa lakkoofsa bilbilaa kootii naquu na dandeessu ulfaadhaa.